Abdii tana rakkoo tumte ture. Leensa. Karameella. Amma dhaggeeffadha. Naaf balleessee isinii miti. Yoo na Akkas dhageesse. Manni kan kee mana Mana kiyya Oromoo miti. hundaati waan ta'eef ijoollee tan lamaatiifis wal qixa. Yaa. Kana hunda hagaa fi keessan dubbanna dhageessanii si fi Leensa fi Karameella jechuudha. Waan hafe keessa wajjin haasofna. Karameella si balleessee jira. Yaa akka irraatti sitti balleessee jira. Dhageessa. Sirriitti san hin beeku. Addunyaa hunda arge sana namicha miti, rakkoo hin qabu. Narratti obsuu Laali. ni dandeessaa? Karameellaa teenya ergaa badii ibsaanis si balleessuu isaa dubbattee ofirraa himattee erga inni sanaaf balleessu jee uumaan waan akkanatti hin fakkaatu. Okay. Amma ibsaa namni dhiifama nama hin gaafachiifne dhiifama na gaafachi amma dhiifama si gaafadhu ni feetaa? Gaafachuu qabda ibsaa, wallaahi dirqama gaafachuu qabda. Ijoolleen uumaa waliin goone ati dhiifama gaafadhu. Amma rakkoon karameellaan haasa'u jirtu takka Leensarraa miti. Gaa namni jala jirus waa hubachuu danda'a nama haasa'u kanarraa. Haasa'u ilma namaa kana hunda namni haasa'u kana keessaa osoo hin taane bar jecha lamaa fi firii waan namni haasa'u irraa waan hubattuu jira waan ta'eef. Saniif komiin ishii sumarra deebitee dhiifama gaafadhu, karameella. Kuni qubsa isa. Ibsaa, namni dogongora dhufii dhiifama hin gaafadhaa hin jenne. Anuu gizee Leensatti balleessee gabbuu seen namuu dhiifama gaafadhu naan hin jenne. Os seenee osoo ati waan biroo na gaafattu mee eega wala Leensuu dhiifama gaafadhaan jedhe. Maali beektaa? Dhiifama keetuun barbaadu, na quubsitee jirta. Galatooma hedduu. Ayi bar jechi kiyyaan dhiifama jee bar dhiifama wayii amma jiru jira. Garuu quuftee jirtaayi siin jee asirratti dhiifama kiyya kana irratti ni quuftaayii dubbii tana. Siin jaa jira. Waan hafe keessan haasofna. Gizeen quuftaa dubbii tana jettu. Narratti ni dhiiftaa dubbuma tanaa rabshuma kanaa. Ani bar rabshaa keessa hin jiru. Rabshaa keessa hin jiru dura. Okay. Naasib balleessee dhiifama. Dhiyeesse pirogiraama sagantaa irratti hedduu waan irra turee fi sistamnis wal'ee akka malee rabshaan ta'e akkaataa itti yaadde san yoo ta'e san hagaa fi keessa wajjin haasofna siif ileensanii dhiifama. Dhageesse? Yaa hin aarini, tokkollee hin dhageeni, namni tokkolleen akkana akkana lakki akkana si godhanii jettee wanni isin jeen wallaahi lazim dhugaan siin jaa dhugaa ni beekta atillee nan sitti ni himu waa mara ni beektallee tanaatteetis akkatti hin cinqinii no Leensanis tana Leensan na jaalatu sun jirtu Leensan guyyaa keessa har'aan tana akkatti ibsaa Leensaa jaalata anis isin lameenuu na ni beektan eenyu akkan jaaladhus akkan jirus ni beektan qalbitis ni beektan waan biratti akkan fudhanne hagaa fi keessa wal jaasonna jara keenya galatooma ayeeza haayee naan jeemseen jiran. Maal kofalta? Ani messengeran fayyadamu. Messengeran fayyadamu. Eh, Buusire. Buuse haayee naan jee. Ni qabdaami. Ani buusaa rakkoo hin qabu. Yaa akkasii wanni kanaaf wanni jettanii hin jirtu. Oromoo ajandaan isin argattan takkas hin jirtu. Ijoolleen obboleessan ijoolleen kiristaaniis hojii taphatti, ijoolleen manuma kiyyatti zanaa fataatti borus dhuftee zanaa fataatti waan takka kun waan namoonni gosaan hin jirtu jechuudha. Bakka miira keessa galle yaa ijoolleen lameen natti qaali qaali haqa muruu oole muruu oole naaf balleessa. San hin kijibin, namu lameenuu qaalii miti, sitti takkitti matu sitti qaaliidha san namu. Wallaahi isin lameen nutti qaaliidha, wallaahi watallaahi wani na shawwate waan sani. Bakka isin lameen nutti qaaliidha, dhugaan isin hin jaa. Anyway. Khalas. Ibsa, akkaan si jaaladhu beeki laan nama 460 irratti. Hayaa. Akka sana duraa manatti himatin san taatu nama 1000ratti himataa qaba. Isa dhaggeeffadhu. Anam yoo magaalaa deemu Leensaa qaadimaa ibsaa dhufte. Yoo nama keessa deemu Leensaa qaadimaa ibsaa dhufte. Gisan akkamiin ta'a, namni maqaa keetiin na beekaa. Deengata caalaa nuuratin jaaladhatti si ijoolleen si darbate. Jaaladhu siin hin jenne, hojii taphanna malee. Miidiyaa gubbaa caalaa nuuratin jaaladhattee deddeemaa ooltee ammaan tana abooleen saatis wallaa nu. Isaan na gaafattee keessaan sitti himne, taphatu jira siin hin jenne. Haay. Kalaas, si jaaladha bakka. Yaa Rabbii kiyyati. Kaleessa. Baanatti jaalladha. Aboo sanuma anchi wallah numa qofti wallah Caalaan Nuuree amma yoo of saqqale amma eenyutti gaafatama? Caalaa Nuuree nama hedduu jaalatti ibsaan abedi waa amma wal duraan wal jaalannaa ammata 3 barama haaye. Aiza. Mistirri ba'e, mistirri ba'e. Maatti ibsaa. Qoy Leensa naaf Aizan akka wal jaalannu hin beektu ati? Naaf Aizan akka wal jaalannu hin beektu. Ee. Hay maal na galchere shari'aan afur hayyamte. Hay osoo jaalatuu dhiisi waluuf fuutanii maal na galchere. A'aa beekta moo hin beektu hin jeera. An beeku an. Mee wallahi hin beeku jeme. Hin beeku wal dhiistan. Wal dhiistanii. Ee. Namni wal dhiise bara waluma jalaa hafee waluu kun qabu bara hin beeku. Wal dhiistan kalaas amata 3 guutuu wal wajjaasa wajjirraa minaa beeti kalaas wal fuuna bakka amma si jaalladha bakka. Ayyee yoo akkas ta'u ta'e karameellaa dhiifama jee waan si balleesseef. Ani wal dhiifna. Ati amma Yoo dhugaan na jaalatte laa dhaggeeffadhu Leensaa. Karameellaa dhiifama. Karameellaa maaltu dhiifama karameellaa maaltu fide ati sigara Dhugaan na jaala waan kana beekaf waan kanaan cufuudhaaf fi dhugaan jaalatte dhugaa jiraatte wallaahi watillaahi Leensaa. Ibsa dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. An dubbii si qabee an dubbii tana qofa naa deebisa. Dhugaan yoo dhugaan na jaalatte namni waan jaalatu jilbiiffateettuu waan san argatuudhaaf waan hin goone hin qabu waan ta'eef Ayizaa dhiifama bakka ibsaa sin jaaladha tana booda akka Ayizaa biratti si argun fadhuu qofa wanni sirraa fadhu. Ani dhaggeeffadhu jaalala kiyyatti oofuudha malee as maaltu maqaa namaa kaasuun nagee maaltu sila namaa na galche ibsaa. No Kalaas. akka ta dubbii tiree tun yoom na jaalatte akkamatti deemtee rabshaa naan godhatti. Anas akka si jaaladhu siif sitti hime malee an maqaa namaa dhahee ibsa maqaa namaa na dhoosiisin an maqaa namaa dhahuu hin barbaadu. Kanaafuu kalaas duraanuu wal jaalanna duraanuu ati namni maqaa Waan keetiin biraa na siin yaama. jennee bar namni waan jaalatuuf mee dhugumatti yoo namni dhugaan nama kana haa jaalatu ta'e Leensaa dhaggeeffadhu naafsi akka obboleeyyantu wajji jiraataa turre akka obboleeyyantti wal gargaaraa turres wal moggaa dhaabbachaa turre yaadaanis akka feenetti wajji taphachaa turre sii galee waan narraa fokkotus yoo narra garte dhiisee hatta yoo waan sirraa fokkotu argees akka obboleessa keetti dhiisi hin jaa ture nan beeka garuu yoo jaalatte ta dhugaa jiraatte dhugatti gote Ibsa amma dhaggeeffadhu. Karameellaa bira teessu hin jaaladhu. Tana booda yoo naan jette illee dhugaanis si jaaladha naan jette waan lamaan illee asi hojii manaatiin fudheetiin gad bu'ee akkan godhu godha. Amma si jaaladha dhugaa si jaaladha maqaa namaa nan kaasisiisin ani maqaa namaan dhoyne si jaaladha si jaaladha. Ibsaa bakka anuu amma sii dubbadhu obboleessa kee jedhuun rabbi jira. Listen tuni jaalalaa miti bakka tuni siistama bakka dhiifama ittiin hin jedhuun inni malee. Yaa bara amma Sii galee. Dhiisa bakka amma dubbii argaa hin jiran leensa akka tanan Dhiisii bakka amma Wallaahi garamuu leensa deemaa akka hin tanan jiru. jaalanne illee adda baafadheetin jira. Wallahi si jaaladha si jaaladha si Wallaahi, jaaladha wallaahi. si jaaladha si jaaladha si jaaladha kalaas. Wallaahi nan jaalattu wallaahi na kabajja. Si jaaladha. Annaan kakadha. Anama fakkeenyaaf namni bara boo nama jaalatuuf waan akka joojjeetuma wanni Waan jaarsila. biraadha ibsa waan biraa narratti xalabadhu waan barbaadde narratti xalabadhu jechuun waan barbaadde bakka lubbuu si yoo barbaadde narratti xalabadhu garuu asiin na dhufte taanaan ammoo taana dhiifaman gaafadhu. Namni nama jaalatuuf waan jibbuun godhaaf sii galee laal waan Dhaggeeffadhu, addunyaa waan kanarraa biraa. hin jibba jettee murteeffattuu yoo inni kun naa godhi siin jedhee kasii gaafa kabajaaf jaalalaan si gaafate haadir jettee fudhachuu qabda. Laa sobaa Ibsa waan biraa dhaggeeffadhu. Ibsa Wallaahi waan sobaa biraa jira warra narratti komantii guutuun sobaa leensa sin jaalattu. Jara kan Si jaaladhu si jaaladhu wallahi si ilaa waan biraa narratti xalabadhu waan biraa waan barbaadde narratti xalabadhu garuu takkittii tana xinnoo ni bara. Inta caalaa nuurti jaar kari wallaahi lakin awoo leensa wallaahi. La la dhugaan si jaaladha si jaaladha si jaaladha osoo si jaalachuu baadhee na an suuraa tante feesbuuka kiyya jala laal tiktook kiyya jala laalaa mee deemaadha. Hai nan an bar ganaa namni ayyarii fira qabuun ni taati. Maaliif guyyaa rabshaa kana himatte duuba maasuu ta'e himatin? Carraa argadhe yeroo carraa argadhe jechee Ani himachuu. mistira hin haasa'an haasofsiisin leensaa bara ati tama silkii mee ibsaa jedhu naa yamta. Maal jee waan feete masibsaan na qabee jettaa isaa wallaahi booda wallaahi. Ibsaa leensuu yebar jaalala amata 3 yoo ka jettu taate anaa fi ibsaani amata 3 dura wajjin turre. Ati bar silkii.